yeroo aan dhufu deemu naa yaadanii hoggansa jirus jaarsolillee dhufanii rabbii jedhiin dhufinnaan jedha murteessee hin dhufan. Warri na doorsisuu barbaadus warri naanahee akkan bahu barbaadus jala muree sabrii godhaan jedhaan an Jawaar Mohammed biyya kanaa hin bahu ana dhiisii reeffi koo biyya kana keessaa hin bahu waadaan qaba eenyuun ji'a sagalitti hin dhalatte. Ijoollee sabiyyi ijoollee xixiqqoo wareegamte diina nu dhaabatte wareegamsaniin adda miti ani I'm proud biyya kana jiraachuu kiyyatti gammachuu gaariin qaba qilleensa biyya kiyyaa irratti ummata kiyya jidduutti umrii xiyya hanga kafte beekumsan qabu dandeettiin qabu ummata oromootu oromiyaa ummata biyya kana gargaaruun barbaada kanammoo abbaan fedhe jaba baase. Amma addatti rasaasii kan na qaban taate ijaan libsadhu I will be happy koflaan du'a malee biyya kana bineensatti dhiifnee biyya keenya deemna waggaa shantama deemneerra gammoojjii Somaalee keessa gammoojjii Arabaa keessa qorra biyya alaa keessa no way amma booda qabsaa'an biyya kanarraa alagaan ija babaafteef abbaan irree ija babaaseef dheessu ummata Oromoo ganuudha. Ummata Oromoo wajjin gatamna malee ummata Oromoo hin gannu never ever bakka kuni firris alagaanis beekuu danda'uudha qaba kan mana keessaa abbaa irree ta'uu barbaadus kan ala keessa deebee ummata Oromoo gabroomsuu barbaadus sabrii godhuu qaba from now on Oromoon hin baqatu amma booda Oromoon gara takkitti hin deemu biyya isaatirraa Oromiyaarraa dachee isaatirraa Finfinneerra. Dhumnee barbaadoof na malee ani paaspoorii Ameerikaa biyyaa biyya ittiin deemuudhaaf malee biyya kiyya ittiin ganuudhaaf saba kiyya ittiin ganuudhaaf miti kan fudhadhu ani lammummaan kiyya Oromiyaadha biyya itti awwaalu Oromiyaadha kan na awwaalu ummata Oromooti.